Ministirri misooma magaalaa fi konistiraakshinii qooda fudhattootaa fi sektoroota itti waamamni isaa ministirichaaf ta'an waliin yaa'ii calqabaa magaalaa Adaamaatti ta'aa jira. Yaa'iin kun mata duree magaalota giddugala badhaadhinaa ta'anii fi damee konistiraakshinii dorgomaa ta'e horachuuf qindoominaan ni hojjennu jedhuun gaggeeffamaa jira. Kantiibaan magaalaa Adaamaa obbo Hayiluu Jaldees yaa'icha irratti argamuun keessummootaan baga nagaan dhuftan jedhan. Adaamaa katamaa. Baga gara magaalaa giddugala daldalaa investimentiif konfiraansii taate magaalaa Adaamaatti nagaan dhuftan yeroo ammaa magaalaan Adaamaa daran jireenyaaf mijooftuu gochuuf ciminaan hojjetamaa jira. Isinis turtii keessan kanaan magaalaa keenyarraa akka waa barattan abdiin qaba. Turtiin keessanis gaarii akka ta'u isiniifan hawwa. Yaa Adaamaa qooyyitaachuu salaam aznaanyinnaas dassaajin dammihoon. Kaayyoo yaa'ii kanaas adeemsa guddina magaalotaa kaleessaa ilaaluu fi kaloora fuuldura irratti waliigaltee tokko irra ga'uun waliin hojjechuuf akka ta'e simameera. Ministirri misooma magaalaa fi konistiraakshinii injinar Ayishaa mohaammadis carraalii magaalonni qabanitti fayyadamuun magaalota jiraattotaaf mijaa'oo ta'an uumuuf karoorri waggaa 10 qophaa'eera jedhan. Magaalonni hundi carraalee dhuunfaa isaanii qabu. Carraawwan kanneen haalaan yoo itti fayyadamne misooma jiraataan magaalaa irraa fayyadamu fiduu dandeenya. Kanaaf carraa fi sodaa jiru bilchinaan hoogganuun barbaachisaadha. Kanaaf akka ministeera misooma magaalaa fi konistiraakshiniitti karoora waggoottan kurnan dhufanii baasnee jirra. Hojiin misooma magaalaa walxaxaa ta'us hubannaan hoogganaan milkaa'ina lakkaa'amu fiduun ni danda'ama kan jedhan injinar Ayishaan milkaa'ina karoorichaaf qaamni hunduu tumsuu akka qabus dhaamaniiru. የከተሞች መልካም አስተዳደርና አቅም ግንባታን ካሮሪ ኩን ከነረት ፎሌፈቱ ራኮሌ ቡልቺን ሰጋሪ መጋሎ ተኬ ሳፍሮ ምሶማመነኒ ደቀበማጎቹ ገሊፊ ምሶማሌ ቡብራ ጉድሱ ዮቶ ሴክተር ኮንስትራክሽኒ አመዬ ሱረትስ ፎሌፈታ ካሮሪ ሂጣታን ሴክተር መጋላ ቆጳይ ኩን ከሚልካው ያዳፊ ገልቴ ወንቀብኑን ዮገብስኔፊ ሆጂራ ኦልቺኒ ዋንቴፍ ሆጂራ ኦልማ ሳራቲ ጭምኒ ሆጀቹ ቀብና yaa'ii kanarratti kan argaman pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa haasawaa taasisaniin dhimma magaalaa irratti wayita hojjennu jiruuf jireenya uummata magaalaa yaada keessa galchuun ta'uu qabaa jedhan. Katamaalee mangadi masraat, maabiraati maasgabbaat, giriinarii masraat bichaa baqee adda. Lazii hulluu turgumi miinoro, yaa katamaa nawaarii hiyooti qayyar bichaa. Magaalaa keessatti daandii hojjechuu ibsaa galchuu fi iddoo bashannanaa ijaaruu qofti ga'aa miti. Kun hundi hiikaa kan argatu yoo jireenya uummata magaalattii jijjiiredha. Jireenyi tokkoon tokkoon maatii yoo jijjiirame jechuudha. Akkuma baadiyyaatti tajaajila ekisteenshiniin oomishaaf oomishtummaa dabaluuf hojjetamaa jiru magaalaattis maal goonee jireenya nama dhuunfaa jijjiirra kan jedhu gaaffii hooggansi magaalaa deebisuu qabu isa ijoodha. Hojiin misooma magaalaa qaama tokkoon kan milkaa'u miti kan jedhan pireezidaantii Shimallis hooggansa beekumsa irratti hundaa'een magaalaa ammayyeessuuf hojjetamuu qabaas dhaamaniiru. Zamanayoon asaraar yaala uqata ichaala kaadaastar yaala uqata ichaala hojmaan nammayyaa beekumsaan malee hin ta'u kaadaastarri beekumsa malee hin ta'u kaadaastara malee immoo saamicha lafaa magaalaa hambisuu hin dandeenyu kanaafuu walumaa galatti magaalaa beekumsaa fi teeknoolojiin hoogganuun jijjiirama barbaannu fiduu keessatti gahee olaanaa qaba. Yaa'ii sektoroota misooma magaalaa fi konistiraakshinii kanarratti sooftiweeriin galmeessa lafa magaalaaf oolus ifoomeera. Sooftiweeriin haaraan ifoome kun qabiinsa lafa magaalaa ammayyeessuuf gargaara jedhan ministeerri deetaan ministeera misooma magaalaa fi konistiraakshinii dooktar Masfin Asaffaam. Tajaajila maaliif oolti lafti suni haadha eenyuti akkamitti sunneetti yoo tuqamte hin beekamti jechaadha. Akka duraanii san lafti tuqamu an hin beekamne odoon taane san itti fiduudhaaf har'a wanni ijoo guddaan godhame keessaa ibsis itti kennamee jira. Kana bira darbeetu immoo hin laalamaa jechaadha. Sooftiweerii sun qabatamaadhaan akkamitti akka hojiirra oolu sooftiweeriin gabbate sun hojiirra kan oolu ta'uusaati jechaadha. Waltajjii seektara magaalaa kun guyyoota 3 kan turu yoo ta'u galteen guddaan kan irraa eegamu ta'us dooktar Masfin himaniiru. Nuyi ka'umsaa wanni dhiyeessinuuf kanarratti yaanni isaan kaasan wanni isaan fidan haala qabatamaarraa. Magaalota irraa namni jiru kun naannoo irraa kan argameetoo jiru haala qabatamaa isaanii wajjin walitti dhufaniitoo yaanni isaan kennan karoora keenya kan hoggaa 10 haa ta'u, kan hoggaa 5 haa ta'u, kan hoggaa 1 haa ta'u akkasumas wanna walii galaa irratti amma asirratti teekinooloojiiwwan adda addaa beeksifamu kunillee akka lafa qabatu taasisa jechaadha. Mootummaan hojii hojjetu.